Ayyuuni kiloreksiin dhugaa ofin ajjeesa ani jiraachuu hin barbaadu addunyaa kanarra saidoo dhabee jiruun tokkolle natti hin tolu waa hunda maatii kiyya firoota kiyya obboloota kiyya hiriyoota kiyya ani adda bahee mana qophaa keessan ta'aa jira jette mee waan isheen jettu waliin ilaalla ittin dawwala. Hayyuutti dawwaleen gaafadha waan isheen jettu waliin ilaalla jechuudha maaliif ofin ajjeesa waan jetteef viidiyoo ishee argeen dhufe ani mucaa hiriyaa koo tokkotti fiigee dhaqeetiin biriire hayyuun of ajjeesa arti kilooriksi dhugaa jedhee itti himee dhufe achumaan isheen illee ilaalcha kuttee jechuudha hayyuutti dawwalee mee nan gaafadha waan isheen jettu. Kunoo. Waamaa jiraa waan isheen jettu ilaala. Dhugaadhaan of ajjeesti moo hin sobdi moo maalidha waan isaa ta'u nama rifachiisaa dhugaa. Maal haasofti maal ayyuun maal hooganoofti? Waamaa rakwaa. Waama isheen jettu ilaalla. Nan arrabsa dhugaa na aarsitee iyyuu maal kilooriksi duddee maa afuuftee dhugaa rabbi ayyuun. Wayinee zandiroo taballaa koo silkiin kaaftu ishii. Ayyu kaasi dafi kaasi kaasi billaa aleek kaasi. Ayyu kaasi kaasi bakka ani bakka nan aariyan kaasi. Dhugumaan nuddi mucattittiin maraatudha dhuguma wanti ni qabdi. Amma viidiyoo gad dhiiste turte daqa ilaalame kilooriksi dhugaarti barakinaadhaan waliin mattee. Maajoo biyyeen nu nyaatte. Hin kaastu silkii dhugaa hin kaastu silkii kaasaa hin jirtu barakiina dhuga jetteetu qopheeffatte jechuudha xaasaadhaani dhugaa jirti deemaati dhaqaa amma viidiyoo isee ilaalaa yuutuubii isee deemaati ilaalaa malee hedduu hedduu baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha dhugumaan ayyuun kunoo amma haga ammaa silkiin kiyya waamaa jira hin kaastu silkii jechuudha dhugumaan dhugde ta'innaa mucaan maal taate mucaan maal taate dhuguma dhugdee Kirooreksii dhuddee attamitti dhiiraa jettee of ajjeette afachi fachi. Maal naan jetti? Qobe sagalee na argite hiriyaan kiyya asiin amma sagalee itti qabe. Eh? Ayyuun egaa mucaa hiriyaa koo tokko sagalee naa qabe ayyuun egaa akkuma argitanii kirooreksiin nu ga'anii jiraachuu hin danda'u sayidoo dhabee jiruudhumtiyyuu natti hin tolu ani hin barbaadu qorameera jiraachuus dadhabeen jira ani bakka isa malee jiruun kiyya natti hin tolu maatii kiyyaa illee wal dhabeen jira firoota kiyyaanis wal dhabeen jira hin barbaadu hin jiraadhu jettee silkii itti dawwaleetan dadhabee silkiinsee hin waama garuu hin kaastu jechuudha. Telegiraamiidhaan itti dawwalaa malee amma daayirektiin itti dawwale ani. Kanaaf kaasuu didde natti fakkaata. Meen laallamee waan isin irra geessu malee Sa'idooni hedduu tokko aarsee jira jechuudha. Saniin booddee anillee dhugaa se'ee jechuudha. Dhuguma kirooreksii sana dhudde ayyuun of ajjeesuu deemti jedhee callumadee jabaasee ilaalaa oole jechuudha. An amma mucaan hiriyaa kiyya amma sagalee qabeefiin dhufe ayyuun of ajjeesaa jirti jedheeni boo'ee maraadhee sagalee qabeefi dhufe achumarraani lakki piraankiidha ayyuun of ajjeesaa hin jirtu hin sobdee ati isa viidiyoo dhaggeeffattee hin xumurree haga dhumaatti jalqabuma laaltee jette ani bar jalqabuma laaleetani wayyoo of ajjeesaa jirti bakka obsa fixattee dheetani hoo gugussee dhaqee nama sadii moo afuritti sheer godhe dhugaa nama sadii moo afuritti sheer godhe jechuudha viidiyoo isee sana ayyuun of ajjeesaa jirti biyyee na nyaadhu eessa abbaa keenyaa linnaa jedheen silkii kudhanii ol itti dawwaleen jira jechuudha amma otuun viidiyoo waraabiniin dura itti dawwalaan ture hin kaaftu natti fakkaata seeyyoona viidiyoo kana dheengadda waraabdee har'a reefu gadhiiste natti fakkaata malee Anoo baqqaa mucaan obsa fixattee girrigirriis dhadhabdee kanaaf of ajjeesaa jirti jedheetanii nan rifadhe jechuudha. Kunoo mucaan hiriyaa kooti dhaqeen viidiyochatti deebi'ee ilaalee xumurame. Piraankiidha. Ayyuun hin sobdii of hin ajjeefne naan jette. Ani beektaan nan ariifadha ayyuu beektaa jireenya koo keessatti nan ariifadha ani waanuma badaa namni namarraan ga'u waan badaa namni ta'u hin jaaladhu ani namni miidhamu hin jaaladhu waama kamiirrattuu jireenyuma koo tariifataadha beektanii dhiifama naa godhaa gaa viidiyoo gara jalqabaa argitanii maa sobda kijibda naan hin jedhinaati wallaahi nan rifadhe maal uummata koomentii soo laaleera of hin ajjeesinii jedhu bar koomentii jalaasi of hin ajjeesin ayyuu koo obsii abshiri lubbuu tiyyaa jedhuuni bar koomentii jala Anoon commentiis ilaaleenoo dhugaadhan se'e. Ani yooman viidiyoo dhaggeeffadhee xumure hafuura baafachuun dadhabe dhugaa rabbii. Hafuura baafachuun dadhabe gaafan viidiyoo si argu ani yoo lole malee namni lolu hin jaaladhu. Hedduu garaa na nyaatti wallaahi miskiina daa'ima mucaa xiqqoodha dhugaa. Utuu beektee ni heerumtu nama ijoollee qabutti nama haadha manaa qabutti wallaalummaa isheetu fuudhee oofee amma guyyaa halkan ofitti dukkaneessite malee bagumayyuu piraankii ta'e. Baga piraankii ta'e ani du'een oole qaxii citeen oole dhugaa onnee kiyyan na dhaabbate. Namni furdaan kun shukkaara qabadhanii barana kan shukkaara na qabsiisuu deemu ayyuudhuma shukkaara dhibba na galee oole. Dubbachuun dadhabe bar dubbachuun dadhabe wallaahi dubbachuu dadhabe dhiise bar viidiyoo garaa wanna gubate maaliif hedduu nama gaddisiisa dhugaa isheen iyyuu gaddite waan jettu wallaalte afaanuma ishee hidhatte muki baallis afaan isheetti xaragata namni isheedhaallee hubatu hin jiru. Ay ay carraa ayyuu dhugumaan nuti barre maal namni of ajjeesuuf karoora qabu namni of ajjeesuudhaaf funyoo of rarraasee jedhu inuma of ajjeesaadhumaan du'aadhani bar. Ay ay ayyuu inneen inni ውድ እኔ ፍቅር እኔን naa nyaatu. Ay kanuma maafitti karoorsitan akkanitti si jaallannu hin beektumoo? Anatu bultii isaanii diigee, anatu jireenya isaanii balleesse, anatu jiruu isaanii diigee, anatu jireenya isaanii balleesse, jiruu Sumayyaa jeeqe, jiruu Sahidoo jeeqe. Kanaafuu ani addunyaa kanarra jiraachuu hin barbaadu jette. Amma piraankii naan jetti hiriyaan tiyya dhuftee haqeen viidiyicha laalee xumuraan. Piraankii haa ta'u ana guyyaa halkantu natti dukkanaa'e. Mana madaamii keessatti guyyaa halkanii natti dukkanaa'e. Ineen inni ውድ አዩለ ineen ወይኔ ፈጣሪ ሆይ jette ijoolleen keenya ayyuun piraank nu goote dhugaa rabbi piraank nu goote anillee piraankii isin godhe baga issay daggaa rakko piraankii taatan piraankii taatan ayyummaa piraankii nu goote viidiyoos ilaaleen xumuree dhufe tu viidiyoo ilaaleen xumuriin hojjedha issay daggaa rakko piraankiin isin godhe እውነቴን ነው piraankii taatan achi maal yeroo hundaa nama kan biraa piraankii isin godhe ani piraankii isin hin godhu issay daggaa namni liqaa amma ijoollee kiyya jala wallaahi namni liqaa baay baay እንዳታሳደቡ እሺ na arrabsitanii muka isin maqudaa fudhadhee dhufee sirreeba tokkoon tokkoon keessan na arrabsitan ayyummaa piraankii nu goote wallaahi dhugaa se'ee dhugaa se'ee wallaahi dhugaan se'ee bari dubarratti aannan nutti mucayyo ወይኔ ወይኔ ኪሳራ ገባ ዛሬ። እውነቴን ነው እኮ ኪሳራ ገባ። ወይኔ ጉዴ! prank prank